Daqiiqaa tokkitti sagantaa kennaa yeroo keessa irra. Kennaa jirraan uummatatti wacinaa. Namni jala moobii namni biraa. Namni harkaa fudhataa jira. Tokko turan deemin nama jira asirra. Moobii fudhachuu. Namni biraa jira. 3 million dhufeeran. Hin jiru hundi jedhaniis 600,000. Daqiiqaa 2 tapha 3 million inni dhufan ulaa kun. 600,000 600,000 Itoophiyaafis. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhaabaa. Aboo iyyuu dhiisa muuziqaa cufaa. Oromoo dhaggeeffata. Kaalid top 2 kan jiru. Taphata gifter Arabaa jabaadha. Erga ifaanye ililli waan akkas akkasii push godha. Daqiiqaa 2tu hafe top haa fudhattu. Top 1. Top 1 irra jirti. Top 1 irra jirti. Mucaan lammaff jechuun Kaalid nama baay'ee guddaadha. Achi kaanaa akka asin namatti muudhaa. Bakka mataan qabu. Dhaggeeffadhaa, Oromoon as jala jiru. Dhaggeeffadhaa. Waan qabdan push godha. Namichi akka carraa Kaalid sun badaa waan ta'eef akka irratti eegaa waan qabdan homa qabdan. Daqiiqaa 1 qofa nu hafe waan ta'eef top fuunee fiitiniin gammachuu jechuun tokko injifannoo tokko topiidha jechuudha. 3 million jirti akka carraa yoo dhumara timing irra daddafan. Daddafan akka carraa waan ta'eef waan qabdan bira dhaabbadha, top haa fudhattu. Kottu bakka tokko. Daqiiqaa 1 nu. Hawaasa keenya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kennaa xiqqoo wayii namoonni bakka adda addaatti makiidhaa erganii jiru. Kennaan immoo xiqqoo hin qabu. Kanuma koo dabalatee. Kanaaf tartiibaan kennaa sanaa uummata Oromoo fuulduratti kenniif jedhame. Tartiibaan jechuudha, kennaa sana bakkaan ga'aa, warri abbaa amaanaas ilaalaa jiru. Kanaaf bakkaan geenyaa jechuudha. Isa kana suutumaan jechuudha fuutee uummata hiitee ta'e agarsiifta. Abiba, raddaatiin hin jiru. Suutumaan hiikii kukkuti irraa. Indee raachuun Tilmaamame. Raachuun leenca kenne. Tilmaama kennaa kana tilmaama. Jabaadhaa, abbaan tilmaamee irra bu'ee badhaasa qaba. Comment immoo waraabaan jira. Mee walumaan laalla. Allahu akbar. Waan jabaadha. Qoy qoy qoy. Kennaan kuni agarsiifamuudhaaf yoo xiqqaate Itoophiyaa fudhattu. Daqiiqaa tokko tafaa. Daqiiqaa tokko. Daqiiqaa tokko tafaa tooppiin illee fudhattee. Tooppii fudhattee, Push godhaa. Kennaan inni kuni duddubbataaf. Tooppii itti fudhattee kana kennaaf qoy. Maqaa galateeffadhu. Qoonni galateeffadha hunda isaaniitu. Ilaa qabadha. Kottu addaati. Banaa fi. Qoonni galateeffadha. Waan dhumarratti Galateeffadha. galateeffadha. Galateeffadha.